Gara oduu itti aanutti wayitaa ceenu, qabsoo hidhannoo waggoota 40n booda Waraanni Bilisummaa Oromoo riphee loltummaarraa gara aanaalee fi magaalota Oromiyaa hedduu bilisa baasuutti cehaa jiraachuutu dubbatama. Daandii dheeraan Waraanni Bilisummaa Oromoo ABO WBOn keessa darbe maal fakkaata? Sochiin waraanaa amma jiru hoo? Guyyoo Waariyoo ragaalee gamaa gamanaa bu'uura godhachuun waan qindeesse qaba. Hibboo! Kallacha qabsoo uummata Oromooti. Qabsoo waggoo 50 oliif uummata Oromootti dhiiga ture galmaan ga'uuf maqa qabsaa'ota waraanicha gameeyyii duraatiin duulbanee ka jedhu Waraanni Bilisummaa Oromoo jechuun WBOn, kibba jiddu galeessaaf lixa Oromiyaa dabalate dheedoddu dhuunfachuun uummataan simatama jiraachuu saragaaleen agarsiisu. Hiree abba biyyummaa Oromoof Oromiyaa murteeffachuu kaayoo jedhuun bar 1973 hundeeffamuun isa ka dubbatam jaarmiyaan uummata Oromoo guddichi ABO'n yookaan Addi Bilisummaa Oromoo waggoota dheeraaf siyaasa Itoophiyaa keessatti dureen hirmaatullee, kaayoo mana ba'eef osoo milkeessin turuu isaatiin dabri hooggantooti jaarmicha wal qoqqooduun harca'uu isaatiin namoota hedduun qeeqamaa ture. Rasaas tokkitti elema qilxuu Hararge irra dhukaasee jedhan itti fufsiisuu waggoota 40n darbaniif qawween lolaa ka tura ABO WBOn ilmaan isa qaalii boson keessa lolaa turte qofa don taane, uummati nagaa hedduullee maqaa isaaniitiin nyaatamuu isaa dubbata. Qubii afaan Oromoo jalqabsiisuu dabalatee Oromoof Oromummaa leellisuu waggoota dheeraaf Hayimal jaarmiyaa Magarsa Barii, Leencoo Lataa, Galaasa Dilboo, Daawud Ibsaa, Laggasa Wagii, Goollichi Dheenge Bonayyaatiif Kumsa Dirriba Lammeessaa yookaan Jaalmarroo akka warra faranjootaa bar 2018 irra jalqabuun maqaa WBO jedhuun jilaan deemuu isaa dubbata. Maan bareentumaa maal kaateen irraan gortu. Mootummaan maqaa OPDO irra gar Biltsiginnaa jijjiirate qabsoo uummata Oromoo butatu kun fedhii uummata Oromoo eegsisuuf fedhii waan hin qabneef, qawween naaf wayi jechuun ciche qawwee dide kadhadhaba. Waraanni kun chaarteriin boodallee marsa lammeessoof qawwee fudhatee boson isaa deebi'uun mootummaa wal adhuur deebiin itti keeyyaate. Mootummaan Itoophiyaa garee tan torbaan tokko keessa barbadeessee likki galcha walti gannu dhiisa jedhullee, waraanni kun humnaaf irree dhibii dabalachaa dhufuun Oromiyaa kibbaa, jiddu galeessaaf lixa Oromiyaa keessa mootummaa lolaa dhuuf. Mootummaan Dr. Abiyyi Ahmad immoo intarneetti cufuun ibsaallee balleessee uummata lixaaf kibba Oromiyaa jiran adabbiif saaxile. Maqa Shane jedhullee itti moggaasuun qaama hidhate qawween lol qofa don taane, wargaree tanaa walitti hidhat qabdan jedhuun cuuf dhabamsiisuun akka bineensaatti jeessu dabalatee fuula uummata dura dargaggoo ganna 17 rashanuun Oromoo dheekkamsiise. Ijoollee Harargee jajjaboo dargee ijoollee Wallaggaa. Dargaggootaaf qeerroon Oromoo jajjabduun kumaatamaan guuramte manidhaa qubsiifamti. Baay'een halkan baafamuurra shanamaan hacarraan lubbuu oolchif dheettee boson seenuun nu miseensi loltu waraan bilisummaa Oromooti jetti. Haala kanaan waraanni jabaateetti fufuun waggoota sadan darban dacheen Oromiyaa dhiigaan laaqamuun jireenyi uummataallee qisaasa'e. Dhuma bar 2020 irratti argamna. Ajajaa waraan lixa Jaalmarroo ka jedhamu yookaan Kuumsa Dirribaa lol aana Gidaamii gandi Giraayis Hookaa godhame rukutame miliqee ture. Yeroo hedduufillee daggal keessa dhoksanii yaalchisaa turan. Yeroo ammaa yeroo hawaasa irra arganneen aana Gidaamii naannoo Abunna Koomaati jedhamu keessa du'e argame jira. Xumurji Mudde bar 2020 keessa ajajaan poolisii godin Qeellam Wallagga tokko Inspeektar Zalaalam Namoomsaa nami jedhama akkan jechuun TV irra dubbaate. Ji'oota 3f 4n duub dabareen ta mucaa mataa taate. Aljaziira Ingilish immoo galgal kana daawwadha jechuun uummatallee baannaati. Dirriba Lammeessa, man Oromo Liberation Army member operating inside Oromia. Kumsaa Dirribaa Lammeessaa jedhama. Miseensa waraan bilisummaa Oromoo zoonii lixaati. Qaamolee walaba kan dhimmi jecha lammiilee nagayaa kan qoratti jiraannaan nu hundi waliin hojjechuuf qophii. Rakkoo Itoophiyaa harka qabduuf sababi guddaan hacuucamuuf mirgi ofii ofiin murteeffachuu dhabu sab guddaa Oromootii fi sabaaf sablammoo cunqurfamtoota yommuu taatu, biyya ofiiyyuu dhukkubsatte kufuu jirtanaaf addunyaan qorichi bira barbaaduun dogongora. Soba biyyir deddeebiin odeessu. Adoon beekii yiikkisanii boo'u jaarmee addunyaatiif labsii yeroo atattama ka bakka cufan mootummaan labsi nageenya uummata qilee kaa'u malee hiika tokkollee hin qabdu. Loltumata guduruu ka mootummaa yeroo 5 ol ijjeemi jedhu dubbaate. Fuulli miidiyaalee hawaasaa wacee dibbisee girrise bookeesse. Mucaan Abdirriba Lammeessaa marroo marsi shaneessoof dunjifate ka'uun isa nama heddumamsiisuun amantummaa mootummaan uummata irra qabullee qilee keetti. Dubbii waan jabaatu fakkaatti. Abiy Ahmad illeen paarlama Itoophiyaa horii yaammachuun Shaneef TPLF shororkeessa jedhee madda harka baasaa jedhe. Manni marii bakka bu'oota uummataalleen guutuma guutuu Guutuu waan namoota muraasa dabarte ayyeetii jedhaan daraarriin uummata ammoo jabaatteet foofte. Chaired by Prime Minister Abiy Ahmed could lead to further persecution and arrest of group's members and supporters. Dhuma dabre kan keessa waraanni bilisummaa Oromoo kibba lixaaf jiddu galeessa Oromiyaatti argamu wal yaamuun kor godhatee jedhaan hooggantoota haarawallee filaate. Kumsa Dirriba Lammeessaa jechuun Jaalmarroon abba gadaa ta'e. Ittaanaan Ab Goollich Dheenge Bonayya duraanii waraan kibbasatti hoogganaa jedhamaa Gammachuu Abbooyyee Mottaan abba gadaa ta'uusaa dubbi himaan dhaabbatichaa Kadil Addunyaa booda tarbii addunyaaf balbaloomse. Torbee 2n booda Marroon Associated Press irra dhiyaachuun akkan jedhe. Amma furmaatii jiru mootummaa kan afaan inni dubbachuu barbaadu qofaan dubbisuun angorra qilee kaa'u. Kanirrallee duub TPLF waliin firummaa uumachuuf murteessina jira jechuun addunyaatti. Garee adda bilis baasa uummata Tigiraa jechuun TPLF waliin armaan durallee wal jaalal waan hin qabneef yookaan dabi isaan uummata Oromoo irra godhan guddaa waan taateef duub irra wal gaafannaa jedhe. Namni haarrifatee duun burjujjaa. Waraanni bilisummaa Oromoo akkuma waada seenetti haleella riphee lolaarra gar waraan fuullee jechuun conventional warii ce'uun isa dhaga'ame. Godinoota Oromiyaa kibba lixaaf jiddu galeessa keessa Gujii, Booran, Wallaggaaf jiddu galeessa keessa duulli guddaallee godha. Waraan kibba Oromiyaa irra komaandarooti waraana lamliiban gurraachaatiif jimareebaa godhan jedhaniin. Karaan guddaan Mooyyele ka'uun bule hora kee qaxxaamure dilla geessu waraan Gujii Cibra Oda Adoolaatiin weerara. Aanaaleef magaalonni Booran Liiban kanneen akka Malka Gubaa, Boobaaf Bulbul, Gumee Eldallo yookaan Ardaan Madheera faan immoo Cibra 30 Booroo harka kufan. Karaan guddaan Nageelle Boorana irra ka'uun aanaaleef magaalota akka akka qaxxaamuruun hawaasa geesse immoo Adoola. Harqalloof Waadaratti ijoollee jimareebaa Cibra Oda Adoolaatiin cufamu isaa dubbata. Waggoota 40n booda waraanni bilisummaa Oromoo riphee lolarra gar hidhee horaa jijjiiramu isaa dubbata. Karaan baay'een cufamu magaalota afaanaaleen baay'een harka waraan bilisummaa Oromoo galuuf qaamoleen mootummaa sochii kamuu dhaabuu viidiyoo akka akka kanuu ergamtu qorachuun akkasumallee uummata naannoo irra bilbilaan qulqulleeffachuun mirkaneeffanne jirra. Waraanni bilisummaa Oromoo waggoota 40n booda riphee lolarraa gar laf qabachuu ce'ee jedhan. Gumaa daldalaa keenan ni baamna. Gumaa Oromoo ni baamna.